Tole, daqiiquma 5 hedduu hin turu. Akka mooltan, fayyaa nagaa. Wahuma lallaalaa jirraa, wahuma eegaas jirraa. Eega dheengadda warri faannoo uummata Oromoo julmaan fixan, qaamni tokkolleen deebiin kennine. Warri abboottaan amantaatis ka hoggaa warra ollaa biyya Israa'el yookaan warra Falasxiin irraa qeensi tokko yoo dogoggoraan caphe yookaan yoo namni tokko du'ee, sheekottiin biyya teenya akka jirtutti guuza baati dhiiga booyan jechuudha. Garuu hoggaa lammiin biyya san keessatti qaama shiftoota faannootiin dhumtu, sheeka taanaan abboottiin gadaa tokkoon isaaniin dubbatu. An sheekottii teenyaa waa gaafadha, kabajaa wajjin afaan isinit dabruun barbaadu. Namni dura mana fi qulqulleesseeti bakka biraa dubbata. Nama dura nama isaatiif dubbatuutu warra fagoo jiruuf dubbata. Kee dhiiga kee lammii ta'e ka dhiigni isaa biyya san keessa gannaqamaa jiru, qaama shiftootaatii fi qaama mootummaatiin guyyaa tokko dhaabbattee, "Lakkii, wanni kun badiidha, wanni kun dogoggoraa, wanni kun uummata irra ta'uu hin qabu," jettee hin dubbanne. Hamilee itti uummata kee dubbattu maaltu si dhoorkee? Hamilee guutuu uummata biyya biraatiif falmattu maaltu si godhe? Yoo Falastiin Islaama ta'e, namni Islaamaa si qofaa miti. Addunyaa tana keessa addunyaan Islaamaa meeqaa jira? Garuu akka keessan Falastiiniif xabaqaa dhaabbatu hin jiru jechuudha. Dhiigni lammii Oromoodha. Dhala Oromoo ka biyya san keessa gannaqamaa jiru dhiiga sareeti moo dhiiga namaati? Okay. Moo ilmaan keessanirra hin geenye wanni kun? Hulaa teessan isinitti hin dhodhooyne? Sheeka jechuun, ulamoota jechuun, ka gaafa uummanni isaa rakkate gama fedhe yoo badiin jiraatte dhaabaa, isinis dhaabaa jee dada fiduu jechuudha. Arra garuu san dabree ka ummata keenya fixu jiru warra shiftoota ummata ilma namaatiif naasuu hin qabne, warra faannoo jedhan, warra yaada dur abboottiin isaanii Oromoo irra gaggeessaa ture allarree gaggeessuuf hawwii qabu jechuudha. At least kana yoo dubbattan mootummaa keessanii wajjin hidhata waan qabuuf, tarii mootummaatu nu aareettanii sodaattanii warri sheekottiin teenya. Kakara kaaniiti jeneraalonni dargaggoota gurmeessinaa, yaamisa dargaggoo, lolli obboleeyyan jidduu jiru haa dhaabbatu, qawween haa cabxu jettanii qawwee bakka lama cabsitanii Facebook kanaan girgireessaa jirtan. Dargaggoota kana maaliif akka protect if godhu, nyaapha warra faannootirraa akka protect if godhu maaliif hin goone? Maaliif jaartanii mooraa Oromoo qofarra bobbaaftan jechuu barbaadeeti. Karaa kaaniiti suuraan hedduu namoota ijoollee teenya ta naannawa Shawaa Lixaatti wareegamte dargaggoota. Dargaggeessi Oromoo yeroo balaan akkanaa uummata isaarra bahu jirtu, gahu jirtu, akkami qalbii takkaan ciisee du'a hangana haammata? Mootummaa siif yaadu hin qabdu, nama siif yaadu hin qabdu. Dargaggeessi Oromoodha ifiif walii yaaduutu irra ture. Garuu dargaggeessa kalee walii yaadaa ture arra tokko maallaqaan bitatan, arra tokko businessaan bitatan, arra tokko condominiumiin bitatan, makiinaan bitatan, foonii fi wiskii qaruuraa takkaan bitatan. Dargaggeessi walii dhimma qabaachaa hin jiru jechuudha. Oromoo kaabarraa si gadduulamaa jira. Baharraa warri Soomaalis irra duulaa jira. Kun dhugaa jiruu jechuudha. Hegareen kee maal fakkaachuuf akka deemu atummaan akka Oromootti if gaafadhu jechuudha. Okay. Diinni kee si warra wal mari'achaa jira. Diina yerootii fi diina seenaatiin jira biyya san keessa. Diinni yerootillee fagoon dhaqu. Garuu diinni seenaa kasi balleessuu deemu qaama faannoo jedhuu fi faannoodha wajjin hirkatee deemu kanaa jechuudha. Amma gaafa taa'amee warri dur ogaa maali hawaashii gad keenya jiru, hoggaa walgahii dhooysaa warra kotte duudaa yookaan warra ilaalcha faannoo qabu kana wajjin, hawaashii gad ka Soomaaliiti, hawaashii gad oliin keessanii irratti haa wal gargaarruu jedhan, Oromoon eessa seenuu deema? Eessa akkam tahuu deema? Oromoon akkam tahuu deema? Ajjeechaa amma Oromiyaa keessa deemu jiru qaama sadiitu harka keessaa qaba. Akka feetan jaa, feetan waan feetan jaa. Qaama mootummaatiif siyaasaa guddoodha jechuudha. Maaliif? Ummata Oromoo Faannoodha wajjin akkana fixeeti, ummanni kun namni isinirraa dhorku hin jiru, na cina hiriira. Kara kaaniin Ooroo Faannootu jira. Ooroo Faannoon tun hoggaa Faannoon waan kana gootu, Oromoo yoo kanatti hin dhumne haatee nu cinaan dhaabbattu jee hayaaduu jira. Kanaaf maaliif lubbuun ilmaan Oromoodhaa daldala siyaasaa maaliif ta'uu qabdi? Lubbuun Oromoo maaliif karaa malitti gaaga'amuu qabdi? Haati Oromoo maaliif yeroo hunda boochi? Ka garaa nama nyaata keessaa jechuudha. Mee maal godhuutu irra jira sabni kun? Sabni kun akka sabaatti gattaa'ee wal mari'atee, maal godhuun qaba, karam deemuudhaan qaba, silaa ji'ee gaariidha. Amma so called jeneraalota amma maxxansitanii, goota keenya, maarree keenya jettanii, gandaan qabaleedhaan wal jaartanii wal faarsatan kun Oromoodhaaf waan takkan fidu. Akkuma qabalee karaa kaan ijaaramte dhukkeerraa kaafnutti, qabalee gamanaan ijaaramtu dhukkeerraa kaafnaa jechuudha. Maaliif? Nuti yeroo hunda nu yaaddeessuu qabu tokkummaa ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromoo ammoo qabalee fi lagaan wal jaaranii Oromoo diiguu irratti abadan itti milkooytanii jechuu barbaadeeti. Yoo dhugatti jeneraala kalee taanaan, kaarraatiis taanaan, daangaa Oromoo tiisuudha dalagaan ta'e. Diina Oromoo dhufee mana isaa keessa fixu irraa dhorkuudha malee, qeeroo mataa keetii maali, bodyguard warra protect si godhu jaarrattee Oromoo adda diiguu miti jechuudha. Okay. Ani hedduu garaa nama nyaata warri mootummaa ifiin jiru, an mootummaadha hin jedhuuni, kun group shiftaa ta biyya qabatte maafiyaadha. Maafiyaan kun dhumaati Oromoo kanarraa wayi baasaas jeen eegu. Garuu kaniin hedduu ajaa'iba, abboottii amantaa warra ifiin jiru, warra Falastiiniif ganamaa galgala booyu, garuu dhumaatii Oromoo tanaaf guyyaa tokkollee hadoodee hin dubbanne jechuudha. Kakara kaanii amma biitti takka caffeettan caffee. Caffeen tun namni representative qabaami bakkayyuuti. Karaa Oromiyaa baharraa caffee tanarra jiran, Oromiyaa dhihaarraa caffeerra jiran, jiddugalarraa caffeerra jiran. Warri caffee kun warra onnee timaatimi. Warra naggadaaf achi keessa taa'an, they are business makers. Dhiiga Oromootiin warra naggadatu jechuudha. Gariin isaanii warri sadarkaa ol aanaa jiran warra ilmaan ala kanaa qabu. Haadha manaa alaa qabu. Maallaqa lafa Oromoo gurguranii warroottan ala kanatti manaa fi haga Awustiraaliyaa lafa qonnaa bitatan takka warra deemu jiru jechuudha. Warra kanaatu lubbuu Oromoo irratti taphachuu jira. Warra kanaatu Oromoo fi lafa Oromiyaa gurguratee, gaafa wanni tokko dhufe xaliyaa takkaan biyya san keessaa bahanii jechuudha. Maaliif? Ilmaan isaanii ala barachuuf jiran, abbaan manaa gariin isaanii ala jira, haati manaa ala jirti, waan wayi ticket muratanii deemanii jechuudha. Garuu Oromoon kana haga yoom callisee fillaala wanni jiru gaafii nama cufaaf tahuu qabdi jechuudha. Warri nuti biyya bulchina jiru, gangsteroonni kun, durriyyoonni irra lafa Oromootii fi dhiiga Oromoo gannaqee qabdii siyaasaa godhachuu jiru kun, dubartoota taanaan abbaa manaatiif ilmaan ala jiran. Dhiira taanaan jaartiiniif ilmaan ala jiran. Garuu dhiigni ilmaan Oromoo har'a akkana gannaqamu jiru kun galaana ta'ee guyyaan isin fuudhu hin hafuu jechuudha. In fact, gaafa mootummaan dhugaa biyya sanirra dhufe immoo, lafa qonnaa ta'a Awustiraaliyaa bitattanii fi manneen alatti bitattan kun cufti akka deebi'ee biyya saniif galu hin irraanfatina. Maaliif jennaan, arra biitiin an keessa jiru kun maallaqa kara dabaatiin hannaa fi warra adda addaatiin warri organize wal godhanii biyya ambaa, biyya sadaffaa, biyya irraa dhufnetti businessaan banachaa jiran akka deebi'ee biyya tana galu jiru hin irraanfatina. Gaafa mootummaan uummataa yaadu jabaan tokko dhufe, hanniti teessanis ta'ala kana guuttattan akkasuma galtii jechuudha. Keessaafuu warri dubartootaa, shame on you guys. Isin ummata qaanawaa, ummata sablaa nama sablisu jechuudha. Odoo haati Oromoo kana duutu, odoo ilmaan Oromoo akkanatti shiftoota Faannootiin lubbuun isaanii kana baatu, nuti bulchitoota, nuti kaabneedha, nuti maali hoggaa jettan, fiqqaanfadhaa. Isin kaabnee mitiis, bulchitootaa mitiis. Isin hattoota, isin durriyyoota, isin maqaan isinii kan namoon jiru jechuudha. Isin gadhoota. Okay. Gaafa Amaarri fakeiidhaan diraamaa hin taane hojjetanii. Wallagga irratti barattoota keenya ukkaamame jedhanii paarlamaa keessa taa'anii hojii booyaa turtan. Arra gaafa Faannoon ifa baatee uummata Oromoo kan gootu tokkoon keessan hin dubbattanii jechuudha. Ooroo Faannoon ala kana, Faannoo malee abadan mootummaa kana kaasuu hin dandeenyu jettanis ilaamoo waan dubbattan hin qabdanii jechuudha. Wal jalaa isin hafnu, waliis dhiisuuf hin teenyu jechuudha.